Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo bakka jirtaniif haala jirtan hunda keessatti isiniif haa ta'u jecha qophii keenya guyyaa har'aatiin keessummoota qabannee istuudiyootti afeerree dhiyeessinee jirra. Sagantaa keenya kana warri maatii keenya ta'uudhaan sabiskiraayib gootanii daawwachaa jirtan galatoomaa jecha kanneen utuu sabiskiraayib hin godhin daawwachaa jirtaniif immoo toora yuutuubii Olinaaf miidiyaa sabiskiraayib, sheer, laayikii fi koomentii gochuudhaan akkasumas mallattoo notifikeeshinii tuquudhaan akka nu hordoftan kabajaan isin gaafachaa qophiin keenya guyyaa har'aa jalqabee waan jiruuf hamma xumuraatti turtii keessan duukaa taasifadhaa isiniin jira. Tole egaa keessummoota keenyaaf baga nagaan gara istuudiyoo keenyatti dhuftan isiniin jenna. Gamoonuma maqaa keessan nu beeksisaa. Baga nagaan nu heddanii ani maqaan koo Faarfataa Girmaa Qaxxiseen jedhama. Ani maqaan koo Raajii Abdii Galaanaan jedhama. Tole Faarfataa Girmaa durirraa kaanee nama nuyi beeknudha. Faarfannaa isaanii baay'eedhaan namoonni baay'een tajaajilamaa akka turtan itti waaqeffachaa akka turtan hin beekna. Raajii Abdiis guyyaa har'aa keessummaa godhannee gara istuudiyoota afeerree jirra. Gaaffiiwwan muraasa asii istuudiyoodha isaaniif kaasnu nuuf deebisaa waliin sagantaa keenya guyyaa har'aa eegalla jechuudha. Maqaa isaanii ibsatanii jiru. Mee Faarfataa Girmaadhaaniin gaaffii jalqabaan dhiyeessaa fi utuu gara faarfannaatti hin dhufin yookaan utuu gara tajaajila faarfannaatti hin dhufin eessa turtanii jalqabumarraa kaatanii gara faarfannaatti dhuftan moo yookaan waldaa keessa turtan immoo gara biraarraa gara kana dhuftanii tarii odeeffannoon nuyi qabnu wanti biraan tokko waan jiruuf isa isinirraa dhaga'uu barbaanneeti. Eessa turtaniitu gara faarfannaatti dhuftamee daawwattoota keenyaaf nu ibsaa. Egaa ani kan hin dhufe sirba keessaan dhufe sirba aadaa Wallaggaa keessaa utuun sirbuutti jiru boleessi koo Gurrisaan nageenye tokkotu jira. Isaanii gara waldaatti geessee Waaqayyo achitti na qabate. Ana boleessi koo akka inni fayyuufanii dhaqee Waaqayyo immoo hojii isaatiif gatii na barbaaduu fi gaafuma sanatu na qabate Waaqayyo. Natti tole gaafan gara gooftaa dhufu. Egaa ergaadhumaan gara koo dhufe yommuu sana Waaqayyo dhufaatiin koo kana fakkaata. Obboleessa kootiin qabee na waame Waaqayyo. Egaa gama kootis Raajii Abdiin ni argamu. Isinillee akkamitti gara kanatti dhuftan? Kaataa nuti itti jalqaba garuu maqaan koo Abdii otoo hin taane Abduudha. Akkaataa nuti itti gara gooftaa kanaa dhufne chaalenjiinsa baay'ee fagoodha. Waaqumatu mana keenya seene malee nuti dhaqeen jechuudha. Akkuma inni Israa'eliin natu si filate malee ati nan filanne isa jedhu sana isumatu waamicha nu godheenna. Nus gara amantii kanaa dhufne anis immoo cicheetta fi immoo hojii isaa hojjechaa jira jechuudha. Tole egaa akka nuti dhageenyetti yoo ta'e gara kanatti dhufuun keenya dura wantoonni si mudatan ni jiru. Wantoota sana daawwattoota keenyaaf ni jedhu. Inni mudannoon ani qabu xinnummaa makootti ergumaan dhaladhee guddadheeti baay'ee otoo hin taane gara umurii waggaa 8 gidduu jechuudha. Yeroo sana nuti amantaa musliimaa keessa jirra. Dhukkuba hangafa koo qabatee baay'ee rakkiseetu hangafa koo sana ajjeesee ture. Abbaan koo garuu hin jaallatu ture beektee maqaan ta'ee hin jaallatu. Garuu dhukkubni sun ishee qabee erga ajjeesee booda anattidha kan inni darbe. Erga natti darbee booda immoo abbaan koo mana kiimii garaagaraa dhageessanii garuu hin dandeenye. Rabbiinis nu kadhatu garuu furmaanni hin jiru ture. Garuu akka tasaa ta'ee mana kiimii garaagaraa erga na dadhabee booda mana kiimii tokko biyyuma itti keessatti dhaladhee guddadhee keessatti dhageessanii. Waan inni hin daganne keessaa abbaa kootu natti hima ergasii. Mucaa koo isa erga ishee hangafaa dhabeeti ammas akkanas du'aa fidee waan inni dhufuu fi saaxinii naa qopheessi jedheetu asii lafatti na ture. Garuu yeroo sana yeroo na dhukkubu sana keessatti bakka haati koo yeroo natti dubbattu amma dandeesse natti naasoftu. Maaliif jechuudha? Dhanni koo kun shittaa kenna akka isheen natti himtutti gara ji'a 7 kan inni dhukkubsuun narra ture. Ergasii booda mana kiimii sana gaafa nageessanii namichi tokko jira Abbaa Naggaa jedhama. Mana kiimii qaba. Duraan kan buufataa kan mootummaa hojjeta ture ofiisa banateetu hojjechaa jiru.
achi gaafa nageessanii waan hin jedhin taataayii jedhee baakuu gaaffii gaafatan. Gaafa inni gaafatu rakkoon qabu mucaan kun naaf fayyuu malee jedhaanii wangeelaawii tokko jira Qees Addunyaa jedhama. Mana abaluu geessii jedhaan. Achi booda bakka nageessanii erga nageessanii booda naa kadhatamee anis nan fayyee. Gaafa fayyuu garuu gara manaatti gaafa gallu haadha koorraa jinni 18 kan ka'e. Gayyaa koo yeroo inni akkas manatti galleen immoo numa akkas mana ga'u jinniin goobanii mana irratti jechuudha. Gayyaa koo kuffisee jira. Isheerraa jinni 23dha. Haadha koorraa gara 18 ga'e. Kanaan gara gooftaa dhufnee jechuudha. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenya keessumaa keenyarraa kanarraa barumsa guddaa akkasiin argattan abdii guddaa qabna. Hayyee amma immoo gara faarfataa Girmaatti dabarra. Egaa asitti wanti dubbadhee darbuu barbaadu faarfannaa keessan dur dhaggeeffanna turre manatti kaaseetiidhaan jira. Faarfannoota bara durii hojjetaman kanneen kallattii mana hafuura namaa wajjin wal argan baay'ee akkasiin qabdan hundumti keenya beekna. Namni mana amantii kiristaanaa yookaan pirootestaantii kana keessatti dhalate namni faarfataa Girmaa wallaalee hin jiru. Asumaan immoo akkan odeeffannoo qabutti faarfataa Girmaan utuu gara faarfannaa hin dhufin dura walaloo sirboota adda addaa barreessaa turanii weellistoota baay'eedhaafis immoo sirba kennaniiru odeeffannoo jedhamu qabna. Mee isa kana daawwattoota keenyaaf sirriitti nu ibsa. Ani sirba aadaa baay'ee sirbaa tureera. Ofuma kootiin sirba malee namaaf illee badaa kenneen beeku garuu eegiin dhiisee gara gooftaatti dhufee garuu sirbameera. Sirba bororri kee damma damma mayaa marii marii warra jedhan kanaa obboleessi keenya magaalaa Naqamtee keessatti argamu wajjin sirbaa turre gatii ta'ee fi haareffatee inni walitti dabaleetu sirba sadii kan hin sirbaa ture walitti dabaleetu sirbee gara gooftaa akka inni dhufuuf immoo isaaf dhugaa ba'an ture durumaanii dhugaa ba'an ture ammas waa'ee gooftaa dhugaan ba'aa fi akka inni dhufuufi kottuun jedhaanii nan dhufeedhaa badaa intiniin qabu maatiidhaan maatiinsaa pirootestaantii gatii ta'anii fi ittiin hin mormu nan dhufaa'edha garuu achuma jira. Egaa tarii inni guyyaa isaatuun geenye ta'uu danda'a. Kan keessan guyyaan keessan ga'e kunoo obboleessi keenya Raajii Abdiin amantii musliimaa keessa isin immoo gara biyya lafaa keessatti hawwisoo aadaa Wallaggaa kana keessatti sirboota aadaa akka hojjechaa turtanii fi amma immoo gara kanatti akka dhuftan nu kaastanii jirtu. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin kallattiidhaan Olinaaf miidiyaa yuutuubii isaaniirraa isinii darbaa jiru kana fakkaata. Keessummoota lamaan kana qabannee akkamittiin gara amantaa keenyaatti yookaan amantaa pirootestaantiitti dhufanii fi chaalenjiiwwan isaan ergasii immoo dabarsan kana isiniif barumsa ta'uu danda'a jenneeti. Hordoftoonni amantaa kan biraas kanneen yuutuubii keenya hordofaa jirtan sagantaa kana xumuraatti akka nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Mee ati gaaffii yoo qabaatte Raajii Abdiidhaan nu dhiyeessiti sagantaa keenya gara goolabaatti finna. Egaa guddaa galatoomi. Amma haala akkamiirra jirtu sun? Dura wanta keessatti turtan sana keessaa baatanii gara Waaqayyoo dhuftaniitu ammoo gara Waaqayyoo hojii Waaqayyoo keessatti maal hojjechaa jirtu mana Waaqayyoo keessatti haala akkamiirra jirtu ammas? Inni kun amma fakkeenyaa fi amantii gaafa gooftaa Yesuusiin hin beekne nuti waan namni hin qabnu qabna. Ofimmoo otoo hin taane qabna. Garuu erga gooftaatti amannee bishaan hadhaa'aa dhuguudha. Buddeen hadhaa'aa nyaachuudha jechuudha. Kuni anaa fi intinaa gosa guddaadha jechuudha. Erga gooftaa Yesuusitti amannee nuti chaalenjii baay'ee ulfaataadha. Haga amma nuti amantii kana gannutti dhiisnee amma nuti irraa deebinuttidha. Amma lafa nuyi qotannullee midhaan nu baasuu didettidha. Mudannoo hedduudha bakka kan jiru. Amma na hidhee dubbachuu hin danda'u. Ergasii garuu rakkina hedduu nuti dabarsinee aga beela'uu nutti illee jira. Akkuma Phaawulos dubbatu beela yookaan dhabuun sitti gargar nan baasu isa jedhu sanaafidha malee wanti gara amantiitti ka dhufneen chaalenjiin nu mudate hedduudha. Amma na hidhee dubbadhee fixuu hin danda'u. Haga lubbuu keenyatti illee miidhaa guddaa fiduu ga'eera. Lammaffaa immoo waan nyaannu amma dhabneetti geenyeerra.
wanta nyaannu mana keenya keessa wanta nyaannu amma wanti nyaatamu dhibutti illee hammaati koo gandarra deemtee kadhattee nyaachistuutti ga'eera. Seenaa baay'ee isaa hun dubbadhee maaliif danda'e waan hin dubbanneef yoon dhiise garuu naa wayyaadhee yaada. Ergaa amantii kanatti dhufnee chaalenjiin hedduun darbeera garuu lollis baay'ee jira. Amannanii duuba deebi'uun beeknu malee kutannooma keenyatu duruma gaafa garuu gooftaatti dhufu namni sirriitti gooftaa Yesuusiin amane nama murteeffatee gooftaatti of gateedha. Ergan gooftaatti amanee Waaqayyoof galata ta'uun waan ani hin daganne erga Waaqatti amanee umuriin koo xinnoo gara waggaa 8 keessa akkuma gooftaa fudhannee waggaa tokko gidduutti anituun afaan haaraa inaasa'inidha kan ani mul'ata arguutti ta'e. Hoolotan eegan ture. Hoolotan eegaa iddoo hoolotaatti nama dhufee na haasofsiisee deemu duwwaa marga. Nu faana wajjin haasaa deebi'ee gala. Gaaf tokko haadha kootiin beeku namichi tokko na haasofsiisa. Utuun hoolota kana eegaa dhufee na haasofsiisa. Maal fakkaataa innaan akkas akkasii gaafan itti himu bakka rabbii keetu siin hojii hojjechuu barbaade naan jetti turte. Yeroo gaa hin turre waan namni hojjetus mul'atumaan hin arga. Garuu kana hidhee dubbachuu hin danda'u. Yoo namni du'uu ka'us nan arga. Garuu nama iddoo ta'ee dubbachuu hin danda'u hin ture. Ergan hojii kanatti galee Waaqayyoof galanni haa ta'u. Hojii Waaqayyoo hamma afurri Waaqni gargaaru hojjechaa kan jira jechuudha. Tole egaa raajii abdii lamaan guddaa akka baratan abdii guddaa qabna. Egaa isaan seenaa baay'ee rakkisaa keessa darbanidha kan yoonaan ga'anii jiru. Kanarraan darbee immoo mana amantaa keessatti raajii ta'anii kan tajaajilaa jiranii. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenyaan barachaa ittiin bohaaraa ittiin wanta baay'ee irraa fayyadamaa akka jirtan abdii qabna. Xumura irratti ani raajii abdiidhaaf ni gaaffii qaba. Gaafan akka jedhu yeroo baay'ee amantoonni yookaan namoonni duuka buutota amantii keenyaa ta'an kuni rakkinni gaafa isaan mudatu gongommiitu dhaga'ama. Yeroo baay'ee namni abdii kutannaa keessa gala. Dhuga ba'iinsa namoota baay'ee gaafa dhaggeeffannu immoo namooti amantii biraa keessaa dhufan amantii kan biraa keessatti waan gaarii nyaachaa, waan gaarii uffachaa, jireenya gaarii jiraachaa gaafa gooftaa Yesuusiin fayyisaa lubbuu isaanii godhanii fudhatan garuu baay'ee rakkinni akka isaan mudatudha. Kan nuyi dhageenyu seenaan keessanis kanumaadha kan inni dubbatu. Mee kanarraa namoonni kana booddee gara gooftaa Yesuus dhufan gooftaa Yesuusiin fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii gaafa fudhatan maal yaadaa dhufuu qabu? Jireenya lafarraatti baay'ee isaanitti tola yookaan waan gaarii jireenya gaarii jiraatu moo waa'ee lubbuu isaanii qofa yaadaa dhufu? Yeroo ammaa kanas namoonni keenya burjaajii hamaa keessa jiru. Namni gooftaa Yesuusitti amane akka waan jireenya gaarii jiraatu, akka waan nyaata gaarii nyaatu, konkolaataa gaarii qabatu, qarshii gaarii qabaatuttitu itti himamaa jira, itti lallabamaa jira. Kanarratti mee yaada amantoota warra amantii kana keessa jiranis akka raajii tokkotti warra sichi immoo gara gooftaa Yesuus dhufanis immoo maal qabatanii waa'ee maalii yaada akka isaan dhufan utuu daawwattoota keenyaaf dhaamsa nu gootanii. Inni kun yaala ammaa akkaataa ammaa jiru kanatti kiristiyaanummaa jechuun jalqaba of ta'uu jechuudha. Namni eenyummaa isaa beekuu Kiristoosin beekuu danda'a. Kiristoositti kan amanu immoo lubbuu isaa caalaa amantii isaa jaallachuu yookaan kabajuudha. Gaafa amanuu of ganuudha. Fakkeenya fudhannee ilaalle Elsaayi qambarriis gindiis hundumaa erga falatee foonicha bisheessee booda muratee qabeenya isaa hundumaa dhiisee Eeliyaas duukaa bu'e. Eeliyaas duukaa bu'uunsaa Waaqayyo wajjin bu'uusaadha. Amma waldaa kiristaanaa keessatti rakkoon hin jiru miti jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15:8 gaafa laallu rakkinni akka jirudha kan inni nutti haasa'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16:30 gaafa laallu dhuguma isinitti himaa isin hin gadditu hin boossu ilkaan isin qartu gaddi keessan garuu yeroo xinnoo booda gammachuutti isinii geeddaramaa jedha. Ani as keessatti waa tokko naagadhe jireenya lafa kanarraatiif kan amananii deebi'anii galuu danda'u. Jireenya waaqarraatiif kan amanan garuu waa'ee sagalma bara baraa sana yaadaa deemu malee sa'aaduu gadi yaadanii jechuudha. Ani akka kootti gaafuma aman jiru yoonni koo baay'ee kan naa ilaalan maali ati akkasitti rakkachuu keera maaf akkasiin gootuu naan jedhu ani dhaga'u. Takkaa isan dhaga'u gurri koo naa banameera. Kan biyya lafaa dhaga'u waan hin barbaanneef
kan waaqarraa waan dhaga'uu barbaaduuf waan aduu gadii takkaa iji koo ilaalu hin beeku, ilaalis hin beeku, ilaalus jechuudha. Maal jedha sagalee Waaqayyoo? Yaada keessan duraan dursaati mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaatti dhaqaa malee inni lafarraa isinii dabalaman. Itti dabalamaan suni jira jechuudha. Silumayyuu nuu kennameera. Garuu nutu hin argine malee. Rakkoon namoota reef amananii gooftaa fudhatanii rakkoo maayindiiti. Rakkoo sammuu jechuudha. Oonilii sammuun isaanii sirriitti gooftaa amaneera taanaan. Sirriitti ejjennoo isaanii xiyyeeffatanii gooftaa duukaa bu'aniiru taanaan. Garaan isaanii keessa walaalammiin hin jiru taanaan wanti aduu gadii namatti hin dhaga'amu. Ni dabalataa immoo na keessa dhufe. Phexrostu utuu anis wajjin du'uudhaaf iyyuu of kennaadha jedheen. Jechi Phexros jedhe saayitii sanatti saayitii amantiidhaa wajjin wal dhufe miti. Amantii keessa yeroo otoo hin taane jaalaluma Kiristoos waan qabuufidha kan inni akkas jedhe jechuudha. Takka turee maayedha gooftaa Yesuus dhiisii yaa Phexros utuu hindaaqoon hin iyyinu sadii nagantaa jedhe. Wantichi garuu hin ta'e. Dhumarra erga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaarraa boqotee adeemee booddee maal jedhee akka isa fannistanitti hin fannisinaa jedhe. Kun maal ibsa? Amanuu isaati. Inni kaleessa dubbachaa ture jaalala yookaan immoo amantii isa sirrii miti jechuudha. An akka kootti gaafan tajaajilu hin guddattaa kan dursu utuu soofaarran taa'in qoraattiirra taa'u. Fakkeenyaaf utuu caammaa qodaan hidhatiin immoo lafa deemu jira. Bara duriillee shabateedha tolanii nu hin argine hin qaqqabnes. Garuu maal jechuun barbaada? Kiristiyaanummaa jechuun jireenya. Jireenya yeroo jennu uffannee deemuun yookaan immoo bakka wanta nuti tolu hundumaa jireenya qabalu tokko nama tokko gaafa laaltu jireenya jiraachaa jira mabalu. Jireenyi isaa baay'ee namatti tola gaafa jedhamu waan inni lafa kanarraa qabutu argame malee waan inni waaqarraa qabu garuu hin argamu. Kiristaanummaa jechuun gatii nama kaffalchiisa. Inni guddaan garuu isa kan dursu mootummaa Waaqayyoo sana yaaduudhaaf. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kan turtanii turtii keessan olinaaf miidiyaa faana taasifattan qophii keessummaa torban kanaa kutaa tokkoffaansaa kana fakkaata. Kutaa lammaffaadhaan torbee deebinee wal agarra. Hangasitti warri maatii chaanelii kanaa taatan galatoomaa jecha warri maatii chaanelii kanaa hin taane olinaaf miidiyaa subscribe, sheerii fi laayikii gochuudhaan akkasumas mallattoo notifiikeeshinii on gochuudhaan akkaan hordoftan kabajaan isin gaafanna. Turtii gaarii.